Akkam jirtu hordoftoota keenya kun ETV Afaan Oromoo irraa kan isinii darbuudha. Oduu isinitti muutiin kan isin waliin turu'an Balaachoo Jabeessaati. Tatamsa'ina vaayirasii koronaa hawaasaa fi miseensa raayyaa ittisa biyyaa irraa ga'uu malu hir'isuudhaa fi hojimaanni haaraan diriirsee kan hojjetu ta'uu Itaamaajoor Shumiin raayyaa ittisa biyyaa Jeneraal Adam Mahammad himan. Raayyaan ittisa biyyaa tatamsa'ina vaayirasii koronaan hir'isuudhaa fi qophii barbaachisu hundaa xumuruusaa ibsa miidiyaaf kenneen beeksiseera. Itaamaajoor Shumiin raayyaa ittisa biyyaa Jeneraal Adam Mahammad walitti dhufeenya raayyaa ittisa biyyaa hawaasa waliin wal qabatee duukaa vaayirasicha hawaasa irraa gara miseensota raayyaa ittisa biyyaa akkasumas raayyaa ittisa biyyaa irraa gara hawaasa akka hin dabarree fi eeyyamaa boqonnaa kanaan dura miseensotaa fi kennaa ture yeroodhaaf kan dhaabe ta'uu himaniiru. የእክል ፍቃድም ሊኖር ይችላል የከተማ ፍቃድ በተለይ አንዳንዴ ኤየመ ዳበታፍስ ተኤ ኤየመ የሮ ገባባ ኢላቺሱዳን የሮ ሂሙርቶፍኔፍ ኤየሚቻ ሚሴንሶታ ራያ ኬኛፍ አካሂን ከነምኔ ዳብኔ ጅራ ኩኒስ ተተምሰኢንሳ ቫይረሲ ኮሮና ግዱ ራያ ኢትሰ ብያ ታሲፊ ሐዋሳት ተተምሰኡ ህርኢሱዳፊ Raayyaan ittisa biyyaa akkuma nageenya biyyattii eegsisuu keessatti dirqama qabu calqaba dirqama fayyummaa ofiitis eegsisuu qabaata. Kanaaf qulqullina naannoo fi dhuunfaa ofii eegutu irra jira. Hojiin miseensota haaraa raayyaa ittisa biyyaa naannolee biyyattii keessaa calaluun filatus yeroodhaa fi kan addaan kute ta'us Jeneraal Adam himaniiru. ከህብረተሰቡ አሁን መልምለን የምናስገባቸው አዲስ ምልምል ካለ ሰልጣኝ ካለ ለጊዜው ላልተወሰነ ጊዜ ሆልድ ማረግ ያስፈልገናል ማለት ነው። ኡመተ ኬሳ ሚሴንሶታ ሃራ ጨለሊኔ ገረ ራያ ኢትሰ ብያቲ galchaa turre yeroodhaaf leenjii kana addaan kunnee jirra. Raayyaan ittisa biyyaa miseensota lakkoofsi isaanii hedduu ta'e yeroodhaan gara leenjiitti fida. Kunis miseensota raayyaa ittisa biyyatti jajjabeessuudhaafi kana kan dhaabneefis tatamsa'icha dhukkuba koronaa kana hir'isuudhaafi mooraa jireenyaa raayyaa ittisa biyyaa keessa miseensa raayyaa ittisa biyyaatiin ala namni kamuu seenuu akka hin dandeenyes yeroodhaaf dhaabnee jirra. Hawaasaa fi maatii raayyaa ittisa biyyaa kamuu dabalatee jechuudha. Tatamsa'ina dhukkuba koronaa hir'isuudhaa fi akka raayyaa ittisa biyyaatti hojiin qindoomina qabu iddoowwan raayyaan ittisaa argamu hundatti koreen hundaa'ee hojjechaa akka jirus Jeneraal Adam dubbataniiru. የዚህን ህዝብ ደህንነት ኢሹ የሚወጣው ይሄ ኃይል በመሆኑ rakkoowwan ummata irra gahan hambisuu keessatti qoodni raayyaan ittisa biyyaa qabu olaanaadha. Kanaaf ergaa fi tarsiimoo gama ministeera fayyaatiin bahan hojiirra oolchuudhaaf koree tatamsa'iinsa dhukkubichaa hir'isu gama fayyaatiin iddoowwan mooraa raayyaa ittisa biyyaa biyyattiitti argaman hundumaa keessatti hundeessuudhaan hojii qindoomina qabu hojjechaa jirra. Kanas mootummoota naannootii fi federaalaa wajjin ta'uun hojjetaa kan jirrudha. Kan gabaasee riippoortara keenya Alii Daddafooti. Manni marii manneen amantaa hordoftoota Wangeelaa Itiyoophiyaa hundeeffame. Miseensotni mana marichaa dhimma waloo nageenyaa fi tokkummaa biyyaa akkasumas weerara dhibee koronaa biyyattii keessatti mudate ilaalchisuudhaan ibsa kennaniiru. Manneen marii waldaalee amantaa 6 hundeeffaman kun miseensa 51 of keessaa akka qabu sirnicha irratti himaniiru. Kaayyoon hundeeffama isaas dhiibbaa waldaalee amantoota irraa gahaa ture bakka tokkotti walitti dhufuun ofirraa qolachuu fi sagalee hordoftoota amantichaa akka dhaga'amu taasisuudha jedhan dura taa'an itti aanaan mana marichaa Qeesis Dr. Yohaannis Yigzaaw. Manni marichaa tokkummaa fi nageenya biyyaa akka cimu taasisuun ijaarsa biyyaa irrattis qaama dhimmi ilaallatu waliin ni hojjetas jedhan. Amantoonni warra wangeelaadhaa baroota dheeraadhaa fi keessumaa waggoota 120 kan ta'an kan darban kana keessa rakkoo adda addaa keessa darbaa turanii wal qabachuun dadhabanii baay'ee rakkataa turanii kanaafis rakkina kophaa fuula ba'aa turani. Kanaafis immoo biyyattii irratti dhiibbaa gaarii fiduudhaa fi humna ga'u hin qaban turanii. Amma garuu waliin dhaabachuudhaa fi nageenyaa fi guddina biyyaatiif
akkasumas immoo waliin jireenya uummata keenyaa biyya kanaatiif wanta malu tokko hojjechuutu barbaachisa jedhameeti. Amantoonni warra wangeelaa garaagarummaa isaan gidduu jiru xiqqeessanii garaagarummaan nima jiraataa wantoota gurguddaa tokko isaan godhan irratti xiyyeeffatanii waliin wangeela lallabuu. Akkasumas dhibee vaayirasii koronaa sadarkaa Itoophiyaa fi addunyaatti yaaddoo ta'ee uummanni kadhannaa fi qulqullina isaa eeggachuun akka ofirraa ittisu waamicha dabarsaniiru qeesis Dr. Yohaannis Yigzaaw. Mootummaa biraa qajeelcha ministeera eegumsa fayyaa biraa darbu akkaataa itti of eeggachuun danda'amu irratti gorsa kennamu sirriitti akka inni hordofu waamicha kan goone. Inni lammaffaan immoo amantoonni haala kana keessatti tarkaanfiiwwan tokko namni akka wal ga'u irraanii dhukkubni kun saffisee daddarbuu danda'a jedhamee gatii sodaatamuu fi torban lamaa fi mana keenyatti waaqessinaa kanaaf hin sodaatinaa hamaas hin qabu cubbuus hin qabu jechuudhaan ergaa dabarsine ammas amantoonni kana obsuu tura jira bakka jiranitti waaqayyoon kadhachuudha. Kan gabaasee riippoortara keenya Abdul Nasir Jamaali. Vaayirasii koronaa ittisuu fi naannoleen hundi koree dhimmi ilaalu hundeessuun hojjechaa jiraachuu himame. Yaada qondaaltota naannolee kanneen Ababaa Yookafanii qindeessee jira. ክልሉ መንግስት ዝግጅት አድርጓል። ከፍተኛ ዝግጅት አደረገው። mootummaan naannoo Gambeellaa vaayirasicha akkamitti ittisuun akka qabnu irratti qophii olaanaa taasiseera. Dhukkubicha akkaataa ittiin ittisuun danda'amuu fi qophiin mootummaa maal fakkaataa kan jedhu xiyyeeffannoon laaleera. እንደ ክልላችን ያው ኬዙ የተገኘበትም አንዱ ጃፓናዊ ያው ወደኛ ክልል ውስጥ akka naannoo keenyaatti lammiin Jaappaan vaayirasichi irratti argame naannoo Oromiyaatti imala taasisee waan tureef tamsa'ina vaayirasichaaf bal'aa ta'uu danda'a jennee waan shakkineef hojii bal'aa hojjenneerra. Iddoowwan turtiis kophaatti qopheessineerra. Dirqama ogummaa fi lammummaa ba'achuu keessatti ogeessonni fayyaa jalqaba irratti argamu waan ta'eef ogeessota fayyaa sadarkaan jiraniif leenjii hubannoo kennineerra. ግብረ ኃይል ተቋቁሟል። በዚህ ግብረ ኃይል ውስጥ ከፍተኛ የሆኑ የክልሉ የሥራ ኃላፊዎች የካቢኔ አባላት ኮሬን የሚላለቱ እንዴፈሜራ ኮሬን ኩን አንጋውታ ናንቻ ወላኑ ፊ ሚሴንሶኒ ካቢኔ አከሱማስ ቃሞሌ ቱምሲቶታ ከኑፍ ኬሰት ያማቴዳ ኮሬ ከነ ጀለቲስ ገሬና ፉርጫሴፈሜ hojiitti galeera. Haaluma wal fakkaatuun itti gaafatamtoonni dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo uummattoota kibbaa naannoo Hararii fi bulchiinsa magaalaa Direedawaa mootummaan naannoo isaanii sadarkaa naannootii hanga godinaatti koree dhimmi ilaallatu hundeessuun qophii taasisaa jiraachuu ibsaniiru. Manneen murtii federaalaa gariin akka cufaman murtaa'e. Pirezidaantii mana murtii waliigalaa federaalaa Aadde Maazaa Shannaa fi ibsa kennaniin manneen murtii federaalaa bitootessa 10 hanga bitootessa 24 bara 2012tti gariin akka cufaman ta'aa jedhan. Yeroo jedhame kana keessattis galmeewwan haaraa ta'an akka hin banamnes himaniiru. Murtoon kunis tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuu keessatti gahee kan qabaatu ta'us Aadde Maazaan beeksisaniiru. Dhimmoonni dirqisiisoo fi yeroo hin laanne bifa addaatiin kan ilaalamu ta'as jedhaniiru. Miidhaa vaayirasiin koronaa hawaasarraan gahuu danda'u xiqqeessuu fi ga'een sektoroota hundaa murteessaa ta'uu himame. Hawaasni sodaa garmalee odeeffannoowwan sirrii hin taane irraa madduu dhaga'uu dhiisuun ergaawwan ogeessota fayyaa irraa kennamu hojiirra oolchuu qabaas jedhameera. Emma beetta shoomee dabalata qabdi. Vaayirasii koronaa ittisuu fi erga mallattoon vaayirasichaas namarratti mul'ateen booda namni yaala gahaa akka argatuu fi hojii hubannoo uumuu vaayirasichi biyya keessa galuutiin dura sirriin hojjetamaa akka ture Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa beeksisee jira. Marii TV Afaan Oromoo qopheessarratti argamuun odeeffannoo vaayirasichaa wal qabatu irratti yaada kan kennan Dr. Fayyisaa Raggaasaa Inistituutiin isaanii yeroo yerootti odeeffannoo waa'ee dhukkubichaa kennu fudhachuun hawaasni vaayirasii kanarraa of eeguu akka qabu kan isaan dubbatan. Kanaafis hawaasni sodaachuun rakkoo biraa keessa galurraa of qusatee tooftaa ittisa vaayirasichaa ogeessaan eerame hundayyuu hordofuu qabu jedhanii jiru. Of eeggannoo barbaachisu akka dubbanne harka dhiqachuudhaan
afaan isaanii harka isaaniitiin afaan isaanii funyaan isaanii ija isaanii qaqqabuu dhiisuudhaan yemmuu qufaan yemmuu attinfatan kana irree isaaniitti bakka attinfachuudhaan waan yookaan afaan isaanii ukkaamsuudhaan qabuudhaan sana booda immoo fosoofti barbaachisuun iddoo gaarii buusuudhaan bifa kanaan of eeguun akka dhuunfaattis akka maatiittis akka biyyaattis bifa kanaan tokko tokkoon nama of eeggachuudha qaba malee waan taane sodaan taane saaxilamuun baay'ee barbaachisaa miti kan jedhamu kana bara hubachuu qabu. Kanaan cinaatti namni mallattoo dhukkubichaa irratti mul'ate ofiifis haa ta'u hawaasaaf yaaduun dafee gara mana yaalaatti adeemu akka qabu himanii jiru. Kan naannoo Oromiyaatti hojiin hubannoo uumuu caasaan gurmaa'uun hojjetamaa jiraachuu kan dubbatan ammoo hoogganaa ittaanaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa obbo Darajii Abdannaati. Kanaafis hanga gandootatti hojiin qorannaa fi yaalii hundeeffamuudha kan isaan dubbatan. Kana malees wiirtulee wal'aansaa fi kilaasteroonni adda addaas hundaa'anii akka hojjetamaa jirus dubbatanii jiru. Amma kana gara wiirtulee kilaasteriin dhumaarraa gara 7 ta'an adda baafne hospitaalota fakkeenya kan akka Adaamaa, Bishooftuu, Harammayaa, Jimma, Yaabelloo, Shaashamannee fi Naqamti kilaasteroota kanarratti iddoo tursan adda baafne jirra jechuudha. Tursuu duwwaasitu hin taane yoo keeziin kun amma fakkeenya poozitiif ta'e iddoo itti yaalamanis qopheessinee jirra jechuudha. Keessumaa iddoo tursanii yaalu hospitaala hundumaa keessatti yoo xiqqaate siree 5 hanga 6tti hospitaalli hundumtuu qopheeffate akka inni dhimma kanaaf qophii ta'u goonee jirraani. Gama biraatiin immoo wiirtuleen amma 7 tuqe irratti immoo iddoo wiirtuu tursanis iddoo wiirtuu yaalis ta'anii akka isaan tajaajilaniif waan barbaachisu meeshaadhaan humna namaa barbaachisu leenjisuudhaan qopheessinee jirra jechuudhaan. Iddoowwan hanqinni bishaan dhugaatii dhiyeessii meeshaalee ittisa vaayirasichaa fi qaala'insi gatii meeshaalee mul'atetti seektaroonni dhimmi isaan ilaallatu gahee isaan irraa eegamu bahachuun ittisa vaayirasii kanaa keessatti gahee murteessaa akka qabu dubbatanii jiru. Eegumsa fayyaa dhugaa miti. Bishaan yommuu jennu bishaan barbaachisaadha. Kanaaf dhiyeessii waan barbaachisu kun saamunaa haa ta'u alkoolii haa ta'u kun amma kana gabaarra hin jiru kan jedhamu kana warri daldala seektaroon daldalaallee karaa kanarraan dhufuudha qabu security'n dhufuudha qaba all of the government all of society kan jedhamu kanadha hundumtuu kan isarraati eegamu yeroo ammaa kana ba'uu qaba kan jedhamu kun barbaachisaadha. Kana malees hawaasni odeeffannoowwan burjaajii qaamolee adda addaa irraa darban irraa of qusachuu akka qabanis himanii jiru. Inni qullubbii adii nyaachuudhaan waan kan biraa nyaachuudhaan dhukkubni kana ittisuu hin danda'ani. Dhukkubni kun hin gala bifa siraati harkaan galuu danda'a, hafuuraan galuu danda'a. Sana booda maaltu addaan baasa namoota dhukkuba kana itti cimuudhaafis laafuudhaafis kan jennu bifan sila kanaani nyaanni baay'ee barbaachisaadha dhukkuba ofirraa dandamuudhaaf. Nyaanni takka namoonni qaamni isaanii gaarii ta'e sirriitti nyaata gaarii nyaatanii dhukkuba ofirraa ittisuu hin danda'u. Garuu qaama keenya keessa kan galle isaan kun ittisuu hin danda'u. Akka biyyaatti eeruudhaaf tajaajilli bilbila bilisaa 8335 fi 952 fayyadamuudhaan odeeffannoo bakka jirtanii nuun gahuu dandeessanis jedhameera. Akka naannoo Oromiyaatti yeroo gabaabaatti tajaajilli bilbila bilisaa gaafatamaa jiru deebii yoo argate kan ibsamu ta'uunis himamee jira. Gaafataa jirra, eeyyamsiisaa jirra teelee yeroo gabaabaatti hin beeksifna ammaaf garuu warruma operating center emergency bulanii akkasumas sadarkaadhaan iddoo hundumaa jirra godina hundumaarra jiru ogeessoti keenya ogeessota karaa sanaatiin ergaa barbaachisaa ta'e dabarsuudhaan dafanii keessumaan guddaan irraanfadhayyuu namni shakkamaan yoo jiraate kan qofa yoo jiraate kan dhanna gubu kan mataa bo'uu qabu yoo jiraate nama akkasii dafee hawaasi keenya ogeessa fayyaa naannoo isaa jirutti himuu qaba jechuudha. Biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa ibsanuuf ergeenii tatamsa'ina vaayirasii koronaa to'achuudhaa fi mootummaan tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachaa jiraachuu eegaluusaa beeksise. Sektoroonni hojii fayyaa hawaasaa irratti hojjetanis odeeffannoowwan tooftaa of eeggannoo irratti fuulleffatan itti fufinsaan miidiyaatti fayyadamanii tatamsaasaa jiru jedhe ibsi kun. Tooftaawwan of eeggannoo fayyaa tatamsa'ina vaayirasii koronaa to'achuu fi ogeeyyii fayyaatiin labsaman keessaa namni harka isaa saamunaa fi wantoota naannoo isaatti argamutti fayyadamee akka dhiqatu kan afeeru ta'uu himameera. Harka dhiqannaan qulqullina dhuunfaa eeggachuu fi hojiiwwan raawwataman keessaa tokko yommuu ta'u bakka hundatti hojiirra ooluu kan qabuu fi salphaatti raawwatamuu kan danda'udha. Kanaafuu manneen hojii mootummaa dhaabbileen dhuunfaa giddu galeessa daldalaa fi warshaalee akkasumas bakkeewwan walitti qabama hawaasaa hundatti iddoon tajaajila harka dhiqannaa akka qophaa'uu qabu biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa ibsa isaa keessatti dhaamee jira.
akkasumas hawaasni bal'aanis sadarkaa maatii fi dhuunfaatti harka isaa dhiqachuudhaan fayyaa isaa akka eeggatuu fi odeeffannoowwan irra deddeebi'uudhaan kennamaa jiraachuus biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa beeksisee jira. Hirmaannaa uummata hojii hidha haaromsaa irratti qabbanaa ture deebisanii dadammaqsuudhaaf hojjetamaa jira jedhame. Gama kanaan waajjira mana marii qindeessaa hirmaannaa uummata hojii hidha haaromsaa kan dame Oromiyaa qophiilee garaagaraa raawwachaa jiraachuus beeksiseera. Awwal Hussein dabalata qaba. Waraabbiin viidiyoo televezyiinii Aljeeziraa kun lammiileen Itoophiyaa naannoo hidha haaromsa Itoophiyaatti hojjetamu Beenishaangul Gumuz aanaa guubaa jiraatan humna ibsaa dhabuu isaaniitiin qormaata jireenyaa isaan mudatu mul'isa. Kun ammoo jiruu guyyaa guyyaa lammiilee Itoophiyaa miliyoonotaan lakkaa'amaniiti. Abdiin lammiilee kanneen ammoo hidha haaromsaati. Hidha abdii biyyaa ta'e kana dhugoomsuuf guyyaa hojiin hidhichaa eegalerraa jalqabee uummanni Itoophiyaa hundi deeggarsa garaagaraa gochaa tureera. Naannolee bittaa boondiitiinis ta'e arjoomaan gahee olaanaa gumaachan keessaa inni tokko naannoo Oromiyaa ta'uu isaati. Hoogganaan waajjira mana marii qindeessaa hirmaannaa uummataa hojii hidha haaromsa Itoophiyaa kan naannoo Oromiyaa obbo Dheeressaa Tarrafa kan dubbatan. Naannoo biiliyoona lamaa jechuun kontribiishinii naannoon Oromiyaa gumaacha keessumattuu akka biyyaatti biiliyoona 13.3 hanga ammaatti kan maallaqi boondii bittaatiin walitti qabame jechuudha. Kana keessaa keenya naannoo biiliyoona lamaatti hirmaannaa guddaatti kan taasifame jechuudha. Haa ta'u malee waggoota dhiyoo hirmaannaan uummataa kun haalaan qabbanaa'eera. Tootaalii dhaabbateera jechuu danda'ama. Olmost dhaabbateera. Akka karoorfameen hojiin fiizikaal workiinsaa fi elektiroomekaanikaalii waliin deemaan turre jechuudha. Keessumattuu meeteek wajjin wal qabatee achi keessatti saamichi jira, harkifannaan jira kan jedhu shakkiin tureera jechuudha. Ruumeriin garaagaraa tureera. Inni gara fuulduraa qulqullaa'ee kan ifa ta'u akka jirutti ta'e shakkii sana keessatti jiruun wal qabatee uummanni hirmaannaa ho'aa ture sana dhaabeera jechuudha. Yeroo ammaa hanqinoonni kanaan dura turan furamuu isaanii kan eeran obbo Dheeressaan hirmaannaa uummataa qabbanaa'ee ture kana deebisanii dammaqsuun hidhicha xiiqiin xumuruuf hojjetamaa jira jedhan. SMS'dhaan 81 duwwaa irratti uummanni akka biyyaatti akka hirmaatu already ibsameeti kan jiru. Uummanni naannoo keenyaas kanaan akka inni hirmaatu ammas miidiyaa garaagaraan nuti illee ibsaati kan jiru. Tokkoffaa sanarratti akka hirmaatu ammas hin gaafanna. Kana malees ayyaana waggaa salgaffaatiin wal qabatee torbeen boondiin jira. Sadarkaa garaagaraa akkuma biyyaatti kan laawunchi ta'e akka naannoo keenyaattis godinaalee aanolee hundumarrattu namni hanga danda'e jechuudha. Hanga danda'e namni akka inni hirmaannaa boondii irratti hirmaatu. Magaalota godinaa irratti, magaalota aanaa irratti sadarkaadhaan baankiin daldalaa iddoo baankiin misoomaa jiruttis akkuma kana isaan reedi ta'an qophaa'aniiti kan jiran jechuudha. Hayyoonni biyyattiis dhimma hidha haaromsaa irratti tokko ta'uun hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Keessattuu duula dippiloomaasii Ijiptiin eegalame qolachuuf gaheen hayyootaa olaanaa ta'uu ibsaniiru. Mootummaan hojjechaati kan jiru, uummanni garuu cinaa dhaabbachuu qaba. Keessumattuu hayyoonni keenya immoo kanarratti illee hojii cimaa hojjechuutu nurraa eegama. Waa'ee maallaqaa akka jiruun ta'e, boondii bituun akka jiruun ta'e, hojii kanaan gadi hin taane garuu hojii dippiloomaasii irrattis tumsa barbaachisaa ta'e gochuuti nurra jira hundumti keenya jechuudha. Waggaa saglaffaa hojiin hidha haaromsa Itoophiyaa itti eegalame wajjin ol qabatee hidhicha irratti hojiilee hubannoo uumuu fi galii sassaabuu ciminaan raawwachuuf haaldureewwan barbaachisan raawwatamaa jiraachuu isaaniis waajjirri mana marii qindeessaa hirmaannaa uummataa hojii hidha haaromsaa kan damee Oromiyaa beeksiseera. Jiraattonni magaalaa Galaan hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa fi hanga xumuramutti deeggarsa barbaachisu kan taasisan ta'uu himan. Hawaasni biyyattii sadarkaan jiruus dhiibbaa hidhicha irratti taasifamu mootummaa cina dhaabbachuu akka qabanis dhaamaniiru. Yaada jiraattota kanneen Mangistuu Akkumaatu qindeesse. Duraanii qarshii keenya dubartoonni keenya sabbatarraa nuus boorsaa keenyarraa funaannee hundumarraa funaanneetu akkuma wannoo jenne san ammas immoo haala barbaachisaa ta'e waan uummatarraa eeggamu waan mootummaarraa eeggamu akkasitti wal deeggarree wal qarqaarree kana
gama isaatiin akka hojii irratti tarkaanfatu godhuu qabuun jedha. Deeggarsa hawaasaa deeggaruu qabaniin jedha gama kiyyaani hundi isaanii parsantii mindaatiin kennuu qabaniin jedha hundi keenya deeggarsa goone hidha Abbayyaa kana xumurree dhamaatii mootummoota keenya darbanis kan irra jiranis akka bakka hin geenye Itoophiyaan hiyyummaa keessaa baatu. Duraan dursee akkuma jiru kan siraas hojjetu san kaanis jedhu amma haqimeetini wanna hunda Abbayyi keenya nuuf fayyadamna an jedhu qarqaarsa kutannoodhaan itti ka'ee ammas immoo kutannoo kana nu daangessuudhaan mangistiin keenya kun amma haaromsee dafee ta'uu akka itti miseemsinu jennaan warri biyya alaa duraan nurraa fayyadamaa biyyoota keenyaan xaxaqqamanii isa immoo kana addaan kunnaa hin ta'u jedhanii ammas jeequmsa warra uumaa ka'u kana uummanni ammas hin jaalan. Kana immoo wanna jiru humna jiruun wal qarqaarree oduu mangistii irratti oduu wanna tokko isarratti bichaa oduu gati wanna jiru wal qarqaarree ammas xinnaa guddaa tamaarirraa irree kaasee wal qarqaarree akka waggaa tokko keessatti xumuramne fayyadamaa ta'ee biyyi Itoophiyaa akka guddattu. Aduwaa irratti Itoophiyaadhaaf fakkeenya ta'aa ture aduwaanii jechaadha. Nunis immoo dhaloota duubarra jirudha. Aduwaan nutis lubbuu keenyallee birrii maallaqa osoo hin taane lubbuu keenyallee ani karaa gama kiyya takka boondii bitadhaa maalii godhaa hin goone garuu xiiqiin ituma taa'ee televezyiinii ilaalu sooshaal miidiyaa toon hordofu waan baay'ee natti dhagahame lubbuu koollee haga lubbuu koollee birriin illee bitin yeruma sana amma yeroon kaardii guuttadhu gara 80 minaaminitti nan ergaa jira. Akka wal kakaasanii wal tokkoomsanii hidha Abbayyaa kana akka xumuran bakkaan akka geenyu dhaamsan qabaa fi hidha Abbayyaa xumursuus immoo humnaa fi wareegama amma wareegamaatti ni deemna irratti wareegamna humna keenya siin gargaara maallaqaanis waan jiruun hin gargaarra dee yaada. Humna nu barbaachisa. Humna kana akkuma duraan kutannoodhaan kaanetti hadhalaayis nu morman kana ofirraa cabsine damne fayyadamaa ta'e haqimii qabnu wal qarqaarre ta'u qotee bulaanis wanna qotee bulaa isaatirraa wasaddariinis akkasumatti wanna humna jirru qarqaarre Abbayyi keenya dafee akka waggaa kana keessatti nu xumuramee xilaata nuunata karuus akka itti ofirraa cabsinu wal mari'achaa itti deemne akka gaariidhaan jedhe. Rakkoo nageenya magaalaa Naqqamtee fi naannoo isheetti mul'achaa ture fooyya'aa jiraachuu jiraattonni himan. Haa ta'u malee rakkoo intarneetii addaan cicitu waliin wal qabate furmaanni akka laatamu jiraattonni kunniin gaafataniiru. Abaaboo Maamoo dabalata qabdi. Dhiyeenya kana lixa Oromiyaa kanatti rakkoon nageenyaa mudateeti kan inni ture. Haa ta'uti garuu magaalaan Naqqamtee amma tokko rakkoo nageenya kanarraa kan dandamattedha kan isheen fakkaattu. Akkuma argaa jirtanii jiruuf jireenyi hawaasaa itti fufeeti kan inni jiru rakkoon nageenyaa amma tokko hir'ateera jechuudha. Rakkoo kanaan wal qabates jiruun hawaas dinagdee miidhamaa turuu yaadachuun dhiyeenya kanaa as nageenya hanga tokko mul'achuun akka isaan gammachiise dubbatu jiraattonni magaalichaa. Nageenyi dhibuu isaatti nama dhuunfaarraa kaasee amma magaalaatti rakkoon dinagdeen jira. Rakkoon namni xiinsammuudhaan namni bahee galuu irratti yaaddaa ijoollee isaa bakkeetti bobbaasutti yaaddaa waa hedduu waan qabuuf amma sun gara fooyyee qaburra jira baay'ee fooyya'aadha. Nageenyi Naqqamtee kan duriirra baay'ee fooyya'aadha amma nagaan baay'ee tasgabbiin jira. Uummanni magaalaa Naqqamtee immoo keessattuu nagaa baay'isee jaallata. Akkuma uummata Oromoo naannoo kamittuu nagaadhaaf bakka guddaa qaba. Haalli nageenya ishee baay'ee gaariidha jechuun hin danda'ama. Baay'ee waan namatti toludha. Saduraarra baay'ee jijjiirama olaanaatu jira jedheen ani baay'ee itti gammadaan jira jechuudha. Akka magaalaa Naqqamteetti nageenyi amma tokko tasgabbaa'aa dhufus adda cituun bilbilaa fi intarneetii garuu hawaasa yaaddesseera. Konneekshiniin baay'ee rakkoomeera. Fakkeenyaaf yeroo ammaa kana kan baay'ee akka fakkeenyaatti fudhanne baankiin daldala Itoophiyaa vaakaansii baaseera. Kan galmaa'amu onlaayiniitiin intarneetiitiin jechuudha. Amma ijoolleen galmeedhaaf ganaa Finfinnee deemu Kaanadaa Jimma deemanitti iddoo biraa deemanii galmaa'eeru. Kun rakkoo neetwoorkiiti. Neetwoorkiin dhibuun isaas gam tokkoon dinagdee irratti akka biyyaatti dinagdee irratti dhiibbaa guddaa qaba. Karaa biraa namni bara ammaa irratti teekinooloojiitti akka gaariitti fayyadamuu kan irra ture sa'aatii kana kun dhaabbachuu jechuun baay'ee rakkoodha waan ta'eef utuu gara gadhiifamuutti yookiin gara babal'achuutti dhufee baay'ee gaarummaa qaba. Nageenyi argit gidduu kana wayya garuu neetwoorkii uummanni lixaa kanaa asii jechuudha baay'ee rakkataa jira baay'ee
እና inni faatu mootummaan ilaalcha godhee gama nageenyaan fooyya'insi jiraachuu kan himan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqqamtee obbo Bariisoo Tamasgeen dhimmi addaan ciccituu neetworkii fi intarneetii furmaata akka argatuuf qaama dhimmi ilaalu wajjin hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Naannoon Naqqamtee maal fakkaataa jedhamee Naqqamtee naannoo nagaadha magaalaa nagaadha akka namni fagoorra taa'ee ilaalu miti. Biyya wadhajjeessan biyya gumaa biyya namni du'uudha malee biyya namni oolee bulu itti fakkaata nama fagoorra jiruuf. Kun immoo karaa lamaan miidiyaanis irratti hojjeta namni jijjiirama kana barbaannes irratti hojjeta kaan immoo hin beeku waanta ta'eef suu kanaa hunsaa hin oolu jechuudha. Kanarraa kaasee yoo amma qabatamaatti ilaallu rakkooleen turan immoo hin turre turanii magaalaa Naqqamtee keessatti rakkoon nageenyaa darbee lubbuu namaa darbuun alseerummaan anarkizimiin caafiitti ba'uun akka inni ture beekama. Har'a garuu maalirra jira isa waggaa har'aarra jiru. Kan kaleessaarra har'a kan har'aarra bor fooyya'aa jira jechuudha. Amma waayifaayiin jiru bilbilli jira magaalaa keenya keessa moobaayiliin jira waan hundi jira. Inni kun akkamitti furmaata argachuu danda'a? Yuunivarsiitiin naannoo kana jira dhaabbilee mootummaa miti mootummaa jira. Qaamni dhimmi ilaalu kanaaf furmaata kan jedhamu amantaa sana nan qaba jechuudha. Kantiibaan magaalichaa nageenyi magaalaa Naqqamtee haala gaariirra waan jiruuf abbootiin qabeenyaa hojii magaalaa misoomsuu irratti gahee isaanii akka baataniifis dhaamaniiru. Hordoftoota keenya ammoo gara odeeffannoo biyya alaatti